Gaafiin keenya qardaa wani nurraa eegallu gaafii bal'oota akka bileessi keenya tokko nu erge achi keessa gaafii hedduu gaafata. Gaafii isaa waan jedhu abbaa isattu du'e jedha. Abbaan isaa kun nama beekamaa lafa guddoo qabu, ilmallee hedduu dhalanii. Ilmaan kun garaa sadii jedhanii, warri garaa duraa kun warra gurguddaa dhiirti nama sadii, dubrillee nama sadii waan jedhe isaa. Warra duraa jedhe warri kuni zamana dur nu lafaa kaanee abbaa keenya wajjin dalagnee waan mara goonin warra duraa hangafa. Abbaan keenya nu sadii dhiiraa kana yeroo nu fuunu nutti fuudhanii lafallee nu kennan jedhe. Akkasuma difirraa addunyaa talee walumaan dalagne irra guddoo walumaa dalage. Dubraa ammoo walumaan kennine. Waalaikum salaam warahmatullahi. Dubraa walumaan kennine dhiiraa lafa kennanii tillee fuudhanii sadeenuu fuune eegasii isaan dubartii biraa fuudhanii ijoollee xixiqqoo biraa dhalanii sanbooda dubartii biraa fuudhanii ammallee sadaffaa. Zamana dheeraa zamanni kun jedhanii ijoolleen nama dubartii boodaa tunuun nama gurguddaa jedhan. Amma duuba yeroo abbaan keenya amma akhiraman dhihoo akhiraman lafti dur nu fudhanne sun nu sadii dhiiraa ta'an hangafattu lafa fudhate warri kun wamaan arganne jedha. Warri achirraa booda martuu garaa warri garaa isaanii ka dubrallee wamaan arganne, warri garaa lamaan kun maatii lamaan kaanillee wamaan arganneedha. Duuba amma duuba akka waaqoon wallaallee abboo isin dur fudhattan lafaa teessan isin irraan cirru akkasuma isinii dhiifne haga hafe kana nurraan qoodamina isin sadiini jedhanii obboloowwan keenya warra hafe kaan dubra taanillee itti dabalanii warra dur hin argatin hundayyuu amma lafa qoodaniif jedhe laftan. Qoonni kun duuba sirri'ii jedhama. Gaafii hedduu gaafata. Gaafiin tokkoffa'aa akkaataan abbaan keenya godhee lafa nu nama sadii kenne sun dura sirri'ii jedha. Wanni nu arganne sun haqaa jedha dura. Waa haqa kennamu haqa namaa fudhannee taa'u jira. Ammoo lafti jira amma qoodaniif lafti dur nu arganne sun tokkoo miti jedha. Nu lafa guddoo arganne isaan ammoo lafa xixiqqoo amma argatan jedha. Jarri ijoolleen nu warri nu booda amma du'aa isaanii qoodan kun. Dura waan jennuun abbaan ilma ifii wal dabarsuun haraama. Tokkoo kennee tokko dhoorgatuun haraama. Dhiiraa kennee dubra dhoorgatuun haraama. Wal qixxeessuu qaba. Garuu wanni asitti beekuu qabnu yoo ilma kana keessaa namni tokko si wajjiin hojjete, si wajjiin dalage, hojii tanarraa qooda fudhate haqa addaa qaba. Fakkeenyaaf gurbaan kee kan gafattu barumsa dhaabee si wajjiin dalage. Ijoolleen tun deemtee waa baratte. Yuunivarsiitii fixxee hojii argattee hojii dalagdi. Kun xiqqeena irraa si waliin isii dalaga. Warra tanaaf lafa tanaaf suuqii tana daldala si waliin dalaga. Kun ijoollee isa wajjin dhufee ijoolleen heger qoodamti. Haqaa miti. Horii kenna isa argamsiisa abbaa wajjin. Heger dhuftee ijoolleen isaanii ta'a digirii fudhattee yaatutuun gaafa dhuftee waliin qoodamte haqaa miti reetu dhugaa rabbi. Maal godhuu qaban bakka kanaa kanatti wanti godhuu qaban nama kana maanguddoo addaa baasanii warra daldala beeku. Mindaa isaa odoo hojjetaa tahee inni jaarsa kana bira hojjetee hagam argataa ji'aan laalanii waggaa haginni hojjeteen dhawaniif. Nama kana odoo inni mindaan ka dalagu taate silaa hagamiin dalagaa laalanii gurbaa kana baangafa ka abbaa bira galee hojii hojjete kana waggaa dheeraa. Osoo silaa mindaan dalagee hagamiin dalagaa laallee waggaa haginni dalage saniin dhoofnee horii isaa adda baafnaaf. Uummatarraa otoo uummanni dhufee waliin dhaalle. Kaan ammoo deebi'ee uummata wajjin dhaalanillee. Haqni akkas jechuudha. Yookaan haqaa mitire nama waggaa 20 waggaa 10 caphee dalageef nama waggaa 10 waa barateef irraa barumsa fiitiin amma dalagachuu hitu. Yoo wal qixxee qoonneef haqaa miti. Haqni duuba kanaa akka mindaa hassabnee fi ka waggaa dheeraa abbaa wajjin dalage kana mindaa isaa kenninee fi eegasii waan hafe deebi'ee uummata wajjin dhaala obboloo wajjin takka. Asitti waan jennu duuba yoo wanti dur
abbaan keessan isinii kenne kun haqa keessan ka hujii taate jaraan isin na wajjin xiqqeena irraa jala qabdanii dalagdanii horii kana wajjin argamsiiftanii na wajjin haqa irraa qabdanii hoo'aa wanni keessan kanaa jedhee akka haqat isinii hassabanii yoo isinii kennan wamaa rakkoon qabdu haqa keessanii isin waliin dalagee badaa baaftee laftan waliin cirtanii laf dur hin jirre cirtanii dur hooguma isaanii fakkeenyaaf cirtanii orruu gootanii maalii gootanii irratti dalagdanii cabxanii waliin baaftanii achi keessaa waa isinii kennan akka haqa keessanitti isinii kennan hin taati. Yoo ammoo laftuun duraanuu nama gahaa qabaattee isinilleen hojii uummata razaa'ida uummata olii kan dalagin taate. Akkanumaan ijoolleen tiyya fuuteef kan isinii kennu taate hin taatu. Fuutan qofaaf haqan godhattan. Dalagdaniif haqa godhattan malee. Yoo dalaguu baattan isin ka ganna guddaa jiruuf ilmi ganna xiqqaa jiru kun haqa tokkicha keessaa qabachuu horii abbaa fi maal isin tokkollee nu hin dalagne. Takka yoo ka duuba isin dalagdanii hujii teessaniif ujiraa keessan isinii kennanii saniin lafa kana ka argattan taate lafti isinii halaala yookaan gad deebiftanii lafa uummata wajjin qoodamuu qabdan. Takka lammaffaa dhiiraa kennanii dubra dhoorgatuun hin taatu. Yoo egaa Allahumma ijoolleen dhiiraatuun isaantu dalage dubri hin dalagne mana jiranii jedhanii akkasitti dhaban malee kanaa kennee kaan dhoorgatuun haraaman taatu. Gurbaa dhiiraatii kennee abbaan intala dhoorgatuun hin gahu. Dhoorgama sun haraama. Wal qixxeessuu qaba. Takka. Lammaffaa waan jedhe amma qoodan jedhe duuba lafa tanaa fi qabeen abbaa kennaa hundayyuu qoodanii. Yeroo qoodan kana amma ummanni wanni ni keessaa isin hambiseef isin akka ujrat hin arganne lafa tana haqa malee argattanii sanuma ammoo ofii isinii goone isinii dhiifne fudhadhaa tana nuti hin seeninaa jechuu fakkaatti dubbiin. Sullee yoo taate isaan ofii isinii godhan hin taati. Bosin hangafa kenna. Nu dura waggaa dheeraa jirtanii. Abbaa keenya wajjin zamana dheeraa waliin jala qabdanii. Lafa tana hagana marallee sila waan argattanii garuu haqni keenya achi keessa dabre ofii isinii goone isinilleen haga xiqqoo haga gatafi kana nu gadi hin dhufinaa. Nagayaa waan keessan oofadhaa nulleen teennoo oofannaa yoo jedhanii akkasitti ofii olii godhan jidduu ifiiti ni taati. Ammoo amma asitti waan ati himtu obboloowwan keenya ka dubraa warri dubraa kana sadii keessaa lama duraan du'an jedhu. Ijoollee isaaniitii qooda kennan jedhan har'a. Laalamma masalaan bakka siin jirtu. Obboleessi maatii kaanillee obboleessi keenya tokko jira kan hangafa isaanii sulleen du'e jedha. Ilma isa dhufee qooda abbaa fi fudhatee jedha. Gara garaa kennallee dubraa sadii keessaa lama du'e ijoollee isin dhufee qooda haadha fi fudhatee jedha. Wanni kun akka shari'aa islaamatti maal jetti? Akka shari'aa islaamatti namni du'e hin dhaalu. Namni du'e hin dhaalu. Namni waa dhaalu nama yeroo namni dhaalamu kun jiru nama yeroo namni dhaalamu kun du'u inni lubbuun jiru qofa dhaala. Guyyaa abbaan keessan maanguddichi kun aakhiram ilma isaanii keessaa nama lubbu'u yeroo san jiru qofa isa dhaala. Namni du'a abbaa fi dura du'e ilmi isaa dhaalmaa dhufeen fuudhuuf maal fuudhaaf qoodayyuu du'e ramni qooda akka fuudhaniif hin jiru. Sakka jeelatti beekuu qabda. Dubra obboloowwanii keessanii lamaan du'an san ilmaan isaanii dhufanii qooda haadha kennaa nuu kennaa jechuu hin danda'an jechuudha. Waan jiraatu sun. Obboleessa keessan kamaatii kaanirraa du'ellee ilmaan isaanii dhufanii qooda abbaa kennaa nuu kennaa jechuu hin danda'an sanillee sullee waan jiraatii miti. Haraama lachuu. Sagantaan kun lachuu sagantaa jiruu miti. Egaa hagana beekne ijoolleen isaanii hoo dhaalti yoo isaan hin jirre ijoolleen dubri sun dhalte ijoollee obboleessi kun dhale nama sadii du'e jechuu amma jaarsa irra du'e kan ilmaan isaa nama sadii du'e jechuu kan ilmaan dhalan ilmi akaakayyuu inni ta'uuf kunoo dhufee dhaala ilmi akaakayyuu inni ta'uuf ka gara dubraa kun hin dhaalu ka gara dubra lamaanii kun hin dhaalu
كجرا ديرا كن أمو دونم نبراس لاجرا شو باتين دالا أمو أردن دار مال أبيرو تيسجرا إسا أولي كسبر كأبا إسا كنافو ilmi ol ka'ee sadarkaa abbaa ofirratti waa dhaaluu hin danda'u. Odoo silaa ilmi akaakayyuun dhale abbaa isaa qofaa taate, abbaan isaa qofaan jiraate, abbaan sulleen du'e, akaakayyuuf ijoolleen tun walitti haftee ijoolleen akaakayyuun dhaalti sila. Maan namni biraa keessi olii hin jiru. Har'a immoo nama isaanii oli jira, abbeerota jira. Ol ka'anii sadarkaa tokko abbeerota wajjin dhaaluu hin danda'an. Isaan gadi jiran abbeeronni irraa ol jirti. Ol ka'anii abbeerota wajjin ilmi obboleessaa olii gad dhufeessi wajjin hin dhaalu. Ilmi obboleessaa keetii ol ka'ee abbaa kan keessa wajjin dhaaluu hin danda'u jechuudha. Kanaafuu ijoolleen tagara gurba'aa kun akkasitti agabdi. Abbeerota kanatti agabsaa. Tagara dubraatuun duraanuu waan dhaaltu isaaba keessa hin jirtu. Achitti qoonni bakki amma waan isin qooddan kana dogoggora tokko isin seene sanii san sirreeffachuu qabdan. Namni du'e nama jiruun dhaalu nama jiruttu nama du'e dhaala malee. Isin amma nama duraan du'e abbaa isaanii ka har'a du'e kana dhaalchise meetii dhaalchiftan jechuudha taasisu. Nama du'e fidanii nama dhaalchisan. Nama jiruttu nama du'e kana dhaala malee. Sulleen sagantaan haa ifa bahu. Kun ammoo akkaataan itti qoodan egaa silaa hisaaba. Hisaabni takka takkaan barreessanii herreguu nama barbaachisa. Namni bakka sana jiru hagam beekuu nama barbaachisa. Akka amma timtutti dubartii isaanii keessaa takka jira jettanii tarraa boodaa tana jira jettanii isaan bira booda bira maayyee aanan tan jettanii ilmaan ammoo dhiirtileen hedduu dubartileen hedduu jettanii obboloowwantu jira jettanii abbeeroowwani jira jettanii nama hedduu himtanii obboloowwaniif warri kun martuu hin dhaalu eega ijoolleen dhiiraa ta'e inni dhaletuun as jiraatte. Haadhaaf abbaan isaanii hin jiru jettanii akka jaarsi inni manguddoo du'anii haadhaaf abbaan isaanii hin jiranii namni jiru niitii isaanii qofa niitiin hin dhaalti harka 8 irraa tokko dhaalti horii bakka 8 kaa'anii tokko dhaalti. Ilmaan kun ammoo walitti hundi isaaniitu asaba waliif fudhatanii dhiira harka 2 kennanii fi dubartii harka 1 kennanii akkasitti hundi isaaniitu wal qixatti qoodan. Dhiira harka 2 kennanii jechuun lakkoofsa dhiiraa 2 godhan. Yoo dhiirti fakkeenyaaf dhiira 3 fi dubara 6 taate dhiira tana 3 ol kaafnee 6 goone sillee jechuudha. 6 goone wal qixarratti 6 fi 6 12 irratti qoonnee qabeenya qoonnaa fi eegas dhiirti waan nama 2 argata jechuudha. Tana argatuun ammoo dubartii miidhuu miti dhugatti yeroo rabbii dhaalmaya keessatti dhiiraa obboleessaa harka 2 kennee obboleettii ammoo harka 1 kennu warri amantii islaamaa nama miite jedhu gariin kana laala. Wanuun akkasii miti. Nama miin amantiin islaamaa. Maaliif yoo jettan akka shari'aa islaamaatti mee fakkeenyaaf dubara 2 fi dhiira 1 irraa abbaan du'e haa jennu horii bakka wal qixxee qoonnee horii bakka 4 qoonnee yoo abbaan fakkeenyaaf miliyyoona 4 irraa du'e miliyyoona 4 2 gurbaa kenninee dubara ammoo 1 kennine jechuudha. Maaliif dhiiraa irra dabarsina? Wanni irra dabarsinuuf baasii gurbaan kun baasu qiyaasa malee guddoo intalti baasiin qabdu shari'aa islaamaa keessatti. Yoo fuheerumtu dhufanii kadhatan uffata sii bitanii fi dahaba sii bitanii fi maalii godhanii mahrii irra dabalanii fi fuudhanii mana galchanii firraa teettee waan takka kan baaftu waan fi bankii keessa kaattee firraa nagaa teettee firraa waan gurbaa nyaatti waan gurbaa uffatti baasiin takka ittiin baatu gurbaan ammoo akkasii miti gurbaan guyyuma abbaan du'iyyuu baasii mana nama raasaa fudhata kan baasee kan dalagee waan qabu kanayyuu asii fixata gaafa intala fuudhu barbaadu kadhaa jedhanii maalii jedhanii mahrii jedhanii maalii jedhanii aroosa jedhanii cidha jedhanii maalii jedhanii mana qopheessi jedhanii waan takka itti nafan kana. Eega fuudhee mana galchellee malee akkanatti baasa halkanii guyyaa. Duuba baasii gurba baatu guddoo qiyaasa malee. Saniif rabbiin isaa dabale. Intalti baasiin isii waan xiqqoo taateef rabbiin ka isii isaa gadi godhe jechuudha. Malee waan amantiin islaamaa nama miitee takkaa nama qaqqabdee miti. Kanarratti nama gaaffii qabu.
تفضل. أنا بتي ندي قافي براد. تفضل. قافي وري والله قافت. ساجران قافتني. أكيد يعني حقيقة yoo namni gaafa ijoollummaa irraa hin baasin eegee guddate baasuu ni danda'ahi. Ammas foon haqiiqaa sanii lafee hin ciran jaanii akkamii kanarra ta'u. Gaafa bareedu laal haqiiqaa ijoollee irraa qalan kana yoo ijoollee namaa dhalattu qalan kana gaafin duraa maal jetti? Gaafin duraa namni gaafa ijoollummaa namni duraanuu irraa yeroo sila xiqqeena namni irraa hin godhin haqiiqaa firraa eegasii guddate irraa godhuu danda'anii een danda'u mara rakkoon qabu inni ofirraa godhuu danda'u mara rakkoon qabu yeroon isii guyyaa torbaffaa baasuutu irra gaarii san booda egaa guyyuma namaa mijoofte rakkoon hin jiru abbaanis guyyaa mijoofte baasuu hin danda'a rakkoon hin jiru horii haqiiqaa ka gorra'an kana nama garittuu lafee isaa hin cabsinaa jedha lafee isaa hin cabsinaa kana qissaa tokko ka Aisha irraa odeeffamu jira lafee isaan cabsinaa kennu tafaa'ulaaf akka ilma kana rabbiin cabsine jechuu bakka hangawu jechuu bakka itti fedhan akkas ammoo waan shari'aa keessa adda guddoo biraa jiraatii miti tafaa'uluma malee lafee maal goonaa cabsuu dhabna lubbuyyuu ajjeefne horii gorraane dhiigayyuu jigsine santuurri guddoo odoo silaa wata kan tuqina waan balleessina sababa gurbaan akka rabbi tiksu jenne sila lubbuu tanii waan balleessinu dhiifna amma eegaa lubbumayyuu baafnee gurbumane onni horimane yugorraane maal goonaa lafee hin cabsinu fi dugda hin cabsinu jennee ammoo lafee cabsanii waan isii kan jira irraa nyaatuun dhihana aadaa uummanni duratti beeku akkuma uummanni duraan beeku san wanti jijjiiramaa hin jirtu lafellee ma cabsan ima dhukatanillee homaa rakkollee hin qabdullee jechuudha wallaahu aalam fixattee gamana ayya abbaan osoo jiru ilma ofii keessaa tokko guyyaa ani dure waan akkanaa kan keessa jedheemi guyyaa abbaan ilma sanii dure waan inni osoo jiru kenneef san hunda keessa uunaa. Waan jedhu obboleessi keenna namni gaafatu yoo abbaan ilma ifii keessaa tokkoon tokko akka gaarii mataa laafaaf isa kaddame keessattuu dhukkuba manni irra duukan irra akka gaarii bira gale fakkeenyaaf abboo lafti an bakka kanaati qabutuun tan ta'e dheedhati takka ijoolleen tun dhukkuban qabdu in du'aan isaan maralteessee fi kennee faraqaa mallattoo taan dhufatee bakka manni waatti qooduuf fidatee kun abbaan kiyya lafsannaa kenne ijoollee homaa keessaan qabdan akkasii quba qabaadhaa jedhe maal jennaan jechuu akka shari'aa islaamatti akka shari'aa islaamatti dhaamsi sun dhaamsa jiruu miti dhaamsi sun dhaamsa jiruu miti rasuulli rabbii waan jedhe alayhi salaatu wassalaam nama si dhaaluu hedu waa dhaamuu hin danda'an jedhe guutumatti ilaala obboleessa ta'e maalii ta'e haadha ta'e niiti nama si dhaaluu hedu waa dhaamuuf hin galu niitii keessaa takka xiqqoorraa qalbiin as jedha abboo isii tanaa bakka akkana akkanaati waan akkanaa adda kennaafi jedhe taatu jechuudha jara tana rabbi qoodeef waan rabbi qoodeef sani quufuu namni hunduu ati keessaa tokko dabaluu hin dandeettu haraama zulmii dalagdi du'arra zulmii dalaguu sun zulmii irraa boodaa dalaguu sun ammoo yoo keessaa tokko si tajaajila akka ujira hasabuuf hin dandeettu kenna tokko si bira galee waan takka ji'a hagam si bira cabeessa tana dalage waan silaa namni guyyaa haganaa dalagatu hasabdee fi qabeenya kee keessaa guyyaan silaa inni dalagata kana argata hagas keessaa waasaa kennaaf hin jetta akka hojiitti malee ammoo akkanuma lafaa kaatee abboo si jaaladhee kana fudhadhuun haraam taatu akka hojii hasabuuf hin danda'a yoo inni waan tokko waan warri hin dalagin dalage ammoo qabeenya keessaa nama dhaalu ilma fi keessaa tokko dhaamu hin galu ammoo odoo jiru yoo rakkoo addaa inni qabaate ilma fi tokko keessaa sababaa waan sababaa qabaate akka godhuuf hin danda'a dhaamsaam suni fakkeenyaaf tokkottu fayyaa hin qabne rakkoo fayyaa guddoo qabu waan takka gooteef daftee odoo hin duune waan tokko gooteef waan inni irraa hin godhachuu danda'u waan rakkoo guyyaa hunda qabuuf yeroo waan fayyaa qabaniif sababaa fayyaa dhaba isaa kanaaf waan tokko gooteef fakkeenyaaf hin taate siyyoos tokko sii dalage akka bada sababaa waan inni sii dalageef waan tokko gooteef sababaa dalagoo hin teetii jettee sababaa dhukkuban keetii jettee ilmummaa waliin caalchifneti sababaa wahiitiif wal caalchifte malee sun siif kaya ammoo akkana lafaa kaatee ilma niitii atiin akka gaarii walii galtanii san keessaa ija addaa kennuufin haraama sun hin geettu
رسولة عليه الصلاة والسلام لم تجد تكو صحابة نيتي غيسا تكا دكو ولتري خلاواني لم تجد ناقور لا في قران علمك يكنا ميجال لك نجالة تسند اللالا وانا داك يسانا كني فيتن ماري قبريتش كون كساقونا يدين وتاك ساكني نهلا هاي تفردت شكت ملي شاترا بين رسول برجي سناقل ميسي واسنجت نقر من في يا إنا قدا يا إن دندين رسول تيجي باقي يكنا قبريتش كنا كنفي رجاء إرنا بهاجرين قبلوا علم قراءة بدنا نين كباجرين السلام ورحمة الله كبرات يوك النتيجة المان كان كهوندا يو قبر كنا كنتي في نان كني نفيرين ماري أن رجاء بهو nama bira barbaadaa dhodheen kanama daraa ragaa sii bahu sona naamiti chitti deeffate fedha irraa deebisire haraama akkas jechuu ilma tokko keessattuu dubartii waan akkasii nama godha laal namni kennallee xiqqoo rakkoo qaba wanni dubartiin ta'e beeytaa irra guddoo namni irra fuudhuu jibbituu maal isin fakkaatti odoma hinaafin jirtuu zulmii jira dhugaa rabbi dhugaa walitti mooyyaa beeytu dhiira bira zulmii jira zulmiin maal تدراسا سن ديسه غرا تباني تنا دبر حق ان دلب ودو سلا حق كين دبو دبر دبت والقطا ارغدا بيته نم نغري سلا بلن قطا وغري سلا اجر بهن فدتين غو ماندي مولين مجد سلا غرو ركون ظلمي تنا جلا بقتان وان سي وغا غنا ولين دلق دي ولين تعبته ولين ارغم سيفته جرو ارمانجيت تكرفته غوتما فدتي سي دغ دربني برهني دبر تنا تركو فيت ادو بك كسنت ظلمي كنا كلن دفتي چوهي بك اني تغرا تكاچنا غلتي sun qulfeessi itti garagalchitee waan haqa malee waan haqa hin dalagsiisu mala jechuu kiyya. Aadaa godhatanii warri biyya keenyaa sun yoo abbaan manaa amrii ta'e waan san shari'atti hin deebisan jaarsatti deebisan akkuma isaanitti walitti qooda jaarsi kun dhugaa ilaalu amma akka shari'aan jedhu kanatti dhiira harka lama kennaa dubartii harka takka kennaa osoo hin ta'in yoo suuqiin afurii shan jiraatti dhiiraatti karwanii silaa warri sun harkaa qabutti achi deemisa waan akkas dubartiin waa takkas keessaa hin jirtu dubartii waa takka qabdu keessaa hin jirti amma shari'aa maal jedhaa osoo hin ta'in jaarsi maal jedhaa aadaa godhatanii waan sanarra deemamu hedduu biyya keenyatti akkasii rakkoo guddatu waan amma waan obboleessi keenya jedhu rakkoo guddoo biyya teenya keessa deemaa jiredha sababaanis bakka namni du'etti namni waan namaa qoodu jaarsa jedhe jaarsa halangee fudhatee achi taa'ee maarree nama kennaa du'e maarree eega du'e ilma kunootii duraan waliin dalage ammallee suuqii isa gurguru jira suuqii guddittii hangafaa dhiifne jedha hayya dhiifne jedha kalama ta'ee akkasiin qoodee dangala fira kun ammoo waan rabbiin guddaan qooduu duubara deebi'anii waan rabbi qooduu duubara deebi'anii qooduu hin taatu tun ilmi takka addaa ta'e firraa ifiif dandeette takka namni jaarsaa waan kana yoo qoodu murteeffate dur ilmi kana barate bakka san waan faraa'idaa baratee silaa odoo dhufe silaa xiqqoon bareeddif garuu waan rabbiin guddaan qoode yoo duubarra deebitee qoodde qooda biraa dogoggora guddaa sun salaata rabbiin salaataan hin jedhee 4-5 jedhee nuti kana yoo akka biraa qoodde maan rabboo qabbanti jabaatte tokko taadeeffannu yoo jette taatisu taatu waan rabbiin guddaan qoodee tartiibarra kaa'e ati fi mala kan keetiin dhuftee abboo maaree zamanni jabaate oolan jabaate zakaa kana xiqqeessine tokko taadeefnu yoo jedhe takkaa guddifne miskiina heddummaate haashan goonu yoo jedhe taasisu waan rabbiin guddaan qoode qooduutu irra deebi'anii sanuu qooda rabbii sin faallisu qoodu haraama jechuudha hin gahu faraa'idni ilmii guddoo yaa jamaa kenna ilmii rasuulli nu hime alayhi salaatu wassalaami ilmii duraa dhabamtu isii jedhe ilmiin duraa namuu wallaalee dhabamtu isii jedhe dhugaa amma dhabuu malee homaa nafu har'a yoo namni du'e namni sun horii lafa qabaate makiinaa hedduu qabaate suuqii qabaate daldala wahii qabaate sharikaa wahii qabaate waan kana qooduu namni danda'u amma xiqqaa dhugaa rabbi namni gattaa'ee waan kana qoodee addaan baasee wanni kun martuu haganaa hoo'aa jedhee addaan galchee odoo takka achitti nafiin addaan hisaaba galchee qulqulleessee keessaa bahu xiqqaa dhugaa akka ajabaa xiqqaa duuba ilmii dhabamtee isii amma nu hugarru takka haga amma kun akka obboleessi keenya baanu haga jaarsi qoodu takka dhabamtee jechuu baram jaarsa galtee jechuu dubbiin. Abbaan ijoollee amma zamanii jijjiiramee jira dhukkubsata ofitti maatii shanitti duuta jahatti duuta jedhanii
Kanaafuu abbaan kun maatii walitti qabee qabeenya ofii kun ebaluuf jedhee yoo adda baasee jedhe. Yoo achi hin gahine achuma asitti illee yoo du'e sun ta'a. Obboleessi keenya waan jedhe namni yoo dhukkubni babbadaan akka amma jiru kan rabbi nurraa haa qabu dhukkubni babbadaan kun yoo qabate yeroo gabaabduu qabdaa ji'a jaha gati jedhanii fakkeenyaaf jala sararanii warri haakimiin garaagaraa laaltee himanii siidhumatte maatii fi hundayyuu walitti qabee qabeenya fi qoodeef jedhe namni keenya baay'een akkas godha baramu qabeenya odoo hin jiru akka irratti garuu lollee amma qooda qabeenya kana ati garuu yeroo qooddu akka rabbi qoodamu si akkam qoodda bar dubbiin amma laal waa lama dura odoo jiru qooduu miti du'a booda qoodanii garuu qabeenya fi marayyuu ifa baase waan deeyni namni irraa qabu ibse waan deeyni namarraa qabu ibse waan biraa dhokataa jiraan jiru ibse ilmi ofii dhokataa inni gara biraatti dhalee yoo jiraate ibse waan san marayyuu ifa baase biraa du'uu inni onni gaariin maal yoo jette isaa tokko si asiin dura sitti isin odeessu kan hin beeku kan namtichaa ijoollee fiiti qabeenya qoodee tokko isin odeessan qabeenya qoodee ijoollee fi akkasumatti guddaa ta'e hin dhukkubsanillee inni umrii nama guddaa taanaan qabeenya hedduu qaba ijoollee isaatii qabeenya qoode addaan mana tokkicha kee jiru kana niitii kenne kaan maraa ijoollee addaan qoodee ijoolleen duraanuu dubri heerumte dubri ijoolleen hedduun gurbaan tokkolleen fuudhe dubri lamalleen heerumte mucaan tokko ammoo mana jira silan heerum isilaan fuune mucaa mana jiru kana fayyaa dhabe duuba fayyaa dhabee mana yaala deddeebi'uun qabatti mana yaala deddeebi'uun egaa hojii xiqqoo hin beektanii inni waan kana maraa maqaa jirjiiree nama addaan kennee beekiga dubrilee waan ifii fudhatte maalillee waan ifii godhatte namoo addaan gutaa nebes walitti hin jiru maqalee jirjiirate namoo san amma obbolowwan waliin baasee amma dubbiin jabaattee mana yaalaa ammoo baasii mana yaalaa baasuu dadhabana qabeenyi isaatti dhume amma qabeenyi gurbaa guutuma fixate fixannaa nama obbolowwanii dubra lamii fi gurbaa kaa waliin yaamee obboleessi keessan kun rakkoon akkanaa mudatte maarree qabeenya keessan kanarraa walii waa fidaa mana yaalaatiin geessinaa dheen wal mari'anne jedhanii dubri achi geenan dhiirsii martuu abadanaan birin takkanarraa hin baatu dhiirsi achi deebe duraan sida too jiru bilaasha kenneefi maal godhaa sii kenna kun amma gamana deebinaa waa takkan dhaban gurbattu waa xiqqoo hin dhufe dubri waa takka leen dhoorgatti hin dandeenyutti homaa nu dadhabne mana keenya nurraa jigaa ganarraa dhiibbaa goone barra mati kennitetti bar badiisi rakkoo sittaa biyyitee na beeytanii duuba amma rakkatee jaarsee waan godhu wallaalee mana tokkicha kee jiru kana gurgure mana kan gurguree gurbaa haga ala oofuu geetti waan mana maraa akka jiru nuti fixate amma rakkoon tun maaltu rakkoo kana fide bara inni seera ulaagaa rabbii san kilaafuun rakkoo tana fide odoo silaa horii fi marayyuu himee beeksee akka shari'aan islaamaa jettee addaan qoodadhaa hidhee kaayee katabee kaayee silaa adda hojii horii fitoo rakkata horii fi midhaan rakkatu war silaa har'a waan taatu rabbi beeka waan tajamtu rabbi beeka wanni ilma nama kennite as deebisee jechuun hin jabaatti barkamatti kennite kana bara naa qabi yoo ittiin bar nama gadii as deebisuun hin jabaattiyyuu inni fudhadhuu miti naa qabiyyuu deebisuun hin jabaatti kanaafuu rakkoo guddoo jechuu kiyya ilaalamu haga jiran qooduu miti duuba haga feete dhukkubsattullee ifa baasi horiin kii qabeenyi kana akka shari'aan islaamaa jettetti qoodamaa jettee jala sarartee itti himta malee kaatee wanni hin gootu jechuudha. Kaatee qooddee fi marayyuu addaan hin galchitu ati jirtu maal waan bu'aa rabbi beeka. Waan waa hedduuf hin taane ilaala akka odoo jiru ati qooduu waa hedduuf hin taane tokkoffaa dura horii ati irraa duute kana hagamii beeknee qoonna malee horii ati bira jirtuun qoonu. Gaafa ati duutu horiin kun hagamii hin beeknu takka jedha. Lammata siif isaan ka dura du'ee nu jiraan beeku. Ijoolleen mati kennituuf kana silaa dulloomee du'uu hundabu jettee yoo isaan si dura du'an hoo akkam goona. Horii kana deebisuu beekee qoos dirqama. Maal horii dhaalmaa fudhatanii. Dhaalmaa yeroo isaan hin jiranii du'anii si dura du'anii. Maal kanaafuu qooduun barbaachisu gargaarirraa waan nama rakkoo qabu malee
qooduu hin barbaachisu haga namni horii irraa dhaalan kun du'utti hin qoodamu jechuudha. Horiin jira hin qoodamu. Gafee jira. Barakallahu fiik. Gaafiin itti aantu